Nageenya dursu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu galgala kanaaf qabnuun isinitti himaa oduu waliin Annaimaa Umari. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruutti haleellaan guyyaa dheengaddaa fiinxaaleeyyii Amaaraatiin ganda Haroo Walootti eegalame babal'achuun magaalaa Hagamsaa dhaqqabu jiraattonni himaniiti jiru. Adoolessa 30 bara 2014 jechuunis guyyaa kaleessaa haleellaa fiinxaaleeyyiin Amaaraa magaalaa Hagamsaa bakka addaa Qoolloo Jaamtotti raawwataniin lubbuun namaa dabruu fi manneen jiraattotaa gubachuutu himame. Gabaasaa qindaa'ee Siraaj Sabaaftu dhiyeessa. Maanguddoon maqaan isaanii obbo Geetaachoo Fayyisaa jedhaman haleellaa fiinxaaleeyyiin Amaaraa guyyaa kaleessaa aanaa Amuruu magaalaa Hagamsaa bakka addaa Qoolloo jedhamutti raawwataniin lubbuun isaanii darbuu fi namoonni hedduun rasaasaan rukutamanii madaa'uun jiraattonni bakkicharraa dubbisni OMN itti himaniiti jiru. Qabeenyi jiraattotaa loon bushaayee fi midhaan callaa saamamuun kan himan maddeen keenya hanga ammaatti mootummaan haalicha tasgabbeessuuf humnoota nageenyaa utuu hin bobbaasin jiraachuu OMN itti himaniiti jiru. Aanaa Amuruu ganda magaalaa Hagamsaa iddoo addaa Qoolloo jedhamutti guyyaa har'aa kan durbame ammallee saba keenya godaansisuuf saba keenya ajjeesuu itti fufee jira. Hundi fiinxaaleeyyii mootummaa PP'dhaan durfamuu fi mootummaa PP'dhaan qallabamaa jiru. Haaluma kanaan guyyaa har'aa obbo Geetaachoo Fayyisaa jedhamu lubbuudhaan darbanii jiru harka fiinxaaleeyyii sanaani. Magaalaa sana keessa jiran illee horii 200 ol tilmaama kun xiqqeenya gadi giddu galeessaan malee guutummaa guutuutti abbaa loonii argachuu hin dandeenye horii 200 olidha kan saamame. Yaa ta'u garuu saamicha kana keessa harki mootummaa quba qaba jennee afaan guunnee dubbachuuf itti yellaa hin jirru. Sababni isaa iyyuu magaalaan kun magaalaa xiqqoodhaan ganda duwwaa 2 fi duwwaa 1 duwwaa qabdi. Garuu magaalaa kana keessa humni waraana mootummaas ta'ee humni addaa Oromiyaa poolisiin Oromiyaa magaalaa kana humna olmaaneffatee jira. Haleellaa humnoonni shororkeessitoota faannoo fi fiinxaaleeyyiin Amaaraa daangaa irratti taasisan kun jalqabuun isaa waggaa tokko ol yoo ta'u Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuruu keessatti walitti fufiinsaan waggaa tokkoof lolichi qisaasaa guddaa dhaqqabsiisaa jira jedhu jiraattonni. Mootummaan federaalaa rakkoo kana to'achuuf poolisii federaalaatii hanga miseensota raayyaa ittisa biyyaa garas geessee qubachiisus fiinxaaleeyyiin kun bara darbe poolisii federaalaa irratti tarkaanfii fudhachuun lubbuu nama 80tti dhiyaatu darbuun gabaafameetii ture. Miidiyaaleen mootummaa dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennuun gabaasuu dhabanis rakkoon kun garuu hawaasa Oromoo 100,000 lakkaa'amu qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqiseetii jira. Keessumattuu lafa qonnaa bal'aan kennamuufiin aanicha keessa qubsiifamanii kan jiran Oromoonni Harargarraan sababa hongeen waggoota dura buqqaafamuun garas qubsiifaman rakkoo kanaaf saaxilamoo ta'anii jiru jedhu jiraattonni. Haa ta'u malee mootummaan rakkoon kun akka furamuuf gurra nuuf hin kennine jechuun komatu. Isa kanaaf yaa ta'u namni keenya waan qabuun illee dura goruu fi waan sodaate qaba. Waa lama sodaate. Tokko waraana fakkeessitoota yookaan immoo hayyalallattoonni ni jiru. Inni biroon immoo waraanni mootummaa magaalaa kana maandeffatee jiru. Sabni kun gaafa gabba'ee ofirraa dhowwu qabeenya isaa deeffachuuf gaafa deemu dura goreetu deebii jedhee hiikkachiisee mana hidhaatti gasha. Sababa kanaaf qonnallee qotachuu dadhabee namni keenya sabni keenya manatti galee guyyaa du'aa lakkaawwachaa jira. Kanallee wanti dhugaan jiru. Inni biraan immoo dhaamsiin ani miidiyaa kanarratti dabarfadhu yoo jiraate akka dhalataa Oromoo tokkotti akka ilma Oromoo tokkotti aanaa Amuruu godina Horroo Guduruu Wallaggaaf aanaa Amuruu bakka buutanii mana maree keessa kan jirtan seenaan booru seenaan isin gaafata. Seenaan isin gaafata waan ta'eef saba keessaniif jedhaati saba keessanirraa galagaltanii saba keessanitti ajjeesisuu dhukaasisuurra saba keessan duukaa wareegamaati wareegama dhugaa sabaaf dhaabbadhaa kan jedhu. Jiraattonni aanaa Amuruu OMN dubbise bakka buutonni uummata naannoo sanam kan mana maree federaalaaf caffee keessa jiran rakkoo keenya kanaan nuuf dubbachuu dhabuun isaaniif illee hedduu gaddinee jirra jedhu. Buufanni humnoota fiinxaaleeyyii kanneen achuma aanaa Amuruu ta'uu kan himan jiraattonni magaalaa Hagamsaa waraanni guddaan sababa Oromummaa keenyaaf nurratti labsamus sagaleen keenya ukkaanfamaa jira jechuun dubbatu.
Giddugaleessa Oromiyaa Konyaa Salaalee keessatti manneen uummataa humnoota mootummaatiin gubachuun himame. Salaalee aanaa warra jaarsoo ganda haroo Mikaa'el Jaamu keessatti manneen qonnaan bultoota 17 humnoota mootummaatiin jimaata dabre barbadeeffamuu isaa maddeen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiti jiru. Akka maddeen odeessa kana Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennan ibsanitti jimaata dabre gaafa guyyaa 5-8 bara 2022 lola waraana bilisummaa Oromoo fi loltoota mootummaa gidduutti adeemsifameen loltoota mootummaa irraa namni 5 ajjeefamu akkasuma namni 4 madaa'uu hordofe haleellaan manneen qonnaan bultootaa ibiddaan gubuu fudhatame. Manneen gubatan kun aanaa warra jaarsoo ganda haroo Mikaa'el keessatti yommuu ta'u qonnaan bultoota 11 jalaa manneen 17 qabeenya mana keessa jiru guutuu wajjin gubataniiti jiru. Hidhattoonni mootummaa manneen uummataan cinatti midhaanii fi gaagura kanniisaa uummataa danuu ibiddaan barbadeessuus maddeen ibsaniiti jiru. Duula qabeenya qonnaan bultootaa barbadeessuu kanaan gaagurri kanniisaa 120 fi midhaan kuntaala 15 ol gubatanii jiru. Qonnaan bultoonni qabeenyi isaanii guutuun mana keessatti ibiddaan jalaa barbadaa'ee Dabalaa Mollaa, Tasfaayee Mollaa, Nagaash Abbaayyuu, Taaddasaa Dammuu, Boojaa Abbabuu, Boojaa Mulee, Zallaqaa Taaddalaa, Waldee Amaaraa, Taaddalaa Amaaraa, Lammaa Amaaraa fi Taammanaa Lammaa kanneen ja'amanidha. Ergabaatii bitoota isaa bara 2022 keessa duulli farra riphee lolaa qindoomina mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaatiin Oromiyaa irratti banamee booda godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoonni mootummaa manneen qonnaan bultootaa gubuu, qabeenya saamuu, sangoota qonnaan bultootaa qalachuu fi gochoota farra namoomaa ta'an hedduu raawwataa jiraachuu hawaasni ni hima. Imalli galatoomaa Ameerikaa kaabaa itti fufee jira. Durataa itti aanaa fi itti gaafatamaan damee alaa KFO Jawaar Mohaammed hawaasa Oromoo biyya Kanaadaa magaalaa Edmonton wajjin marii bal'aa taasisee jira. Adeemsa qabsoo Oromoo keessatti dadammaqiinsa irraa kaasee sochiiwwan qabsoo Oromummaa dagaagsanii fi quucarsaa turan seenaadhaan deeggaruun hawaasaaf ibseeti jira. Mohammad Fantaallee gabaasaa bal'aa qindeessee jira. Marii kanarrattim Jawaar qorannoo irratti hundaa'uun adeemsa qabsoo Oromoo keessattim sochiiwwan qabsoo Oromummaa dagaagsanii fi quucarsaa turan maal akka turan seenaadhaan deeggaruun ibseera. Bara 1970 keessa erga jaarmiyaan qabsoo Oromoo hundeeffamees yeroo duraatiif Oromoon aangoo hoggansa jaarmiyaa irratti wal dorgomuu jalqabe kan jedhe Jawaar. Kana hordofee waa hedduun akka dhalatan addeesse. Akkuma sochiin qabsoof taasifamaa ture Oromummaa dagaagsaa ture roga biraatiin ammoo 1970 keessa hoggantoonni ga'umsa qaban Oromoorraa dhumuu fi warri bakka san hin madaalle ol bahuun murnummaa qoqqooddaa gosummaa fi naannummaa akka hordofsiise barruu qorannoo isaarra dhaabbachuun ibseera. Torbaatamoota keessa qaroomina qofaa miti kataa ture. Qaroomina qofaa miti yookiin immoo uummata dadammaisuu Oromummaa dagaagaa dalagaa ture. Cinaa biraatti immoo waan Oromummaa quucarsaa qancarsaa qoqqoodaa dalagaa ture. Sochiileen positively contribute godhan akkuma jiranitti kuun immoo jiranii jechuudha. Keessattuu egaa qabsoon jaarmee siyaasaatiin hoogganamu torbaatamoota keessa madde gara fuulduraa dhufee booda yeroo duraatiif Oromoon wal dorgomuu eegalee jechuudha. Aangoo irratti aangoo hooggansa jaarmaa irratti wal dorgomuu dhufuun keessattuu immoo hoogganoonni ciccimoon torbaatamoota keessa nurraa dhumuun hoogganoonni bakka sanii dhimma taalle ol bahuun efficiency hooggansaa leadership efficiency hir'isaa waan deemeef namni immoo waan dalage waa agarsiisuu gaafa dadhabe loyalty efficiency sun ta'e loyalty amanamummaan sadarkaa itti nama walitti fidurra waan ga'uuf qabsoo Oromoo keessatti sadarkaa hoogganaati irraa kaasee murnummaan dhalachaa dhufu murnummaan sun immoo naturally default position itti deemaa jechuudha. Default position hoggaa jennu kan irree musliin jee qoqqoodama uumamaa kan gosaa fi lamaatti deemuudhaan naannummaan dhalachaa dhufee jechuudha torbaatamoota keessa. 1991 yookaanum
kufaatii dargii boodam oromummaan naannummaa fi murnummaa caaltee argamte jechuun haala dabrem yaadachiise Jawaar. Qubeen dhufuufiin Oromiyaan jaaramuun mirqaana cimaa hawaasa keessatti uumuun akka oromummaan dagaagum taasiseeraas jedheera. Bara 1990 fi 2000 keessatti baroota murnummaa fi naannummaan bifa haarayaan akka maleetti hammaattedha kan jedhe Jawaar. Kunis sababoota garaa garaatiin uumamuu hime. Sababoonni gurguddoon naannummaa hammeessan 1990 boodam murnoonni siyaasaa hedduun Oromoo keessaa biqiluun bara jarmiyaaleen siyaasaa addatti faffacanii fi bara hoggansi adda adda babaheem walirratti gaarreeffachuun walirratti duulaa ture ta'uu yaadachiise. Inni biraa immoo qabsaa'onni biyya keessaa banii biyya alaatti maxxantummaadhaan hojjechuudha jedha. Kun qabeenya diyaaspooraa irraa argatu irratti wal dorgomuu fi wal qocholuu akka hordofsiise addeesseera. Dura ta'am itti aanaa fi itti gaafatamaan damee alaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Jawaar Mohaammed haasawaa biyya Kanaadaa magaalaa Edmontonitti taasiseen. Hoggansi ammaa fi uummanni Oromoo seenaa duraan dabre irraa waa barachuu akka qabus eereera. Qoqqoodamiinsa Oromootti eenyu caalaam alagaan akka fayyadamaa ture ibseera. Barri 2008 bara hamaa uummata Oromoo addaan qoqqooduun mootummaa wayyaaniin aangootti dheereffatee ture jedheera. Naannummaan 1970 irraa kaastee hanga bara 2000tti qabsoo Oromoo nyaataa turte kan jedhe Jawaar. Bara 2012 immoo Oromoon qabsoodhaan wal suphaa naannummaa fi murnummaan hir'achaa akka dhufan dubbate. Naannummaa hir'isuu fi Oromummaa dagaagsuu irratti bara 2012 boodam keessumaa Oromoonni biyya alaa jiraatan qophiiwwan akka kabajam sossoo afran qalloo maccaa fi tuulamaa qabsoo baalee fi qophii alii birraafaan Oromoo walitti fiduu keessatti shoora olaanaa akka taphatan ibseera. 2012 as hir'ataa suphamaa dhufu. Akkami suphamte. Somehow keessatti Oromoon biyya alaa waan gara fuulduraatti irratti walii galuu dadhabnaa waan durii irratti walii galuudhaan murteessite. Nostalgiyaa asaatti galtuu multuul of healing kan jennu kanas yoo yaadattan qophii afran qalloo qophii maccaa tuulamaa qophii baalee qophii alii birraa qophiin 2000 keessa godhamaa ture sun yeroo duraatiif Oromoon addaan facaatee qabaleen ta'eesu waliin dhuftee yeroo wal agartee turte jechuudha. It's very fascinating. Waan gara fuuldura irratti waan amma irratti walii galuu dadhaban hoggansa amma irratti walii galuu dadhaban taa'otaa amma irratti walii galuu dadhabanitti waan kaleessa zamana dukkanaa zamana hamtuu irratti walii galchuu hin danda'amne 2012 irraa kaasee namni keenya walitti deebi'uu waliin haasa'uu wal dhaggeeffachuu hoggana ammaa irratti walii galuu baatu hogganoota wareegaman irratti sochii har'a irratti walii galuu baatu sochii kaleessaati irratti walii galuu irratti dhufu. Bara 2013 booda ammoo sochiiwwan akka Oromoo Faristii fi Oromiyaa Tiyyaafaan Oromoon akka bal'inaan walitti dhufuu fi dadambaqiinsi bifa haarayaan akka ka'um Oromummaan daran urgaa'uun mirqaanni jabaan Oromoo keessatti akka uumamu taasise jedheera. Sanboodam Oromoo protest gara qabsoo qeerrootti seenuudhaan Oromummaan gandummaa fi murnummaa caaluudhaan injifannoowwan adda addaa galmeeffamaa akka turan yaadachiiseera. Kanarraa wanni hubatamuu qabuun jabinaa fi injifannoon yoo dhufan Oromummaa fi tokkummaan kan dagaagu yoo ta'u laafinni yoo uumame immoo qoqqoodamiinsi akka dhalatu hubachuun barbaachisaa akka ta'e dubbate Jawaar Mohaammed. Fuulduree Oromiyaa fi Itoophiyaatiif barri murteessaan bara 2018 kan jedhe Jawaar tokkummaa keessoo keenya fi fuulduree biyya saniitiifis barri sun murteessaa akka ta'e dubbate. 2018 laaftutti laayyootti hin fudhatina. It is a watershed moment. Fuulduree Oromootiif Itoophiyaatiif barri akka murteessaan 2018. Tokkummaa keessoo keenyaatiifis itti fufiinsa biyya saniitiifis akka murteessaadha jee kaniin jala sararee haasa'uuf sababan qaba. Kana keessaa tokko 2018 dhimma naannummaaf gandummaa Oromoo irratti dhiibbaa inni godhe ilaaluun barbaachisaadha. Reefu maaliin jee hawaasummaan kamiyyuu primitive society jennuun society durii san ka wal keessa hin deemne ka karaa makiinaa keessa hin jirre ka bilbilli keessa hin jirre ka wal hin beekne laga gamaa gamana hoggaa jiraatu bakka wal qunnamtiin hin jirretti they develop prejudice waan jennuun wal si'atu ummanni gaba sadii sun badaadha ijoolleen ittiin wal sodaachisaa turanii miti si fudhatanii siin deeman
prejudice is natural. Ummanni waliin beekne tokko gamana taa'u waan walii waan hamtuu tiyoorimaan ummataa hoggaa deeme gaafa waan irra wal dorgomu resource gaafa dhufe gara walitti bu'iinsaatti dhufaa jechuudha. Prejudice itti deema jechuudha gara negative attitude uumuutti deema. Negative attitude sun immoo gaafa aangoodhaan walitti dhufu. Fakkeenyaaf gosti lamaa waggaa wal bira jiraatte gosa lamaan san keessaa tokko gaafa aangoo argate aangoo sanatti fayyadamee dantaa isaa olaantummaa isaa mirkaneessuudhaaf jibbaa'uu takkaa'uu lakkoo hubannaa kaleessa qabu san uummata irra fe'aa jechuudha. Kanaaf prejudice plus power brings discrimination. Haala qabatamaa sochii qabsoom har'a Oromoon keessa jirus qorannoo isarra dhaabbachuun ibseera. Wayitti aangoon murna muraasa harka galtee jirtu kanatti dhimmoonni akka naannummaa kan Oromummaa quucarsan kaafamuun balaa hamaa waan qabaniif irraa of eeggachuun barbaachisaa akka ta'e dubbateera Jawaar. Kaleessa tooftaa qabsoo fi hoggana qabsoo irratti wal dhabuu dandeenya. Ta'us ammoo diina waloo irratti ni tokkoomna kan jedhe Jawaar. Har'a aangoon murna muraasa harka galtee waan jirtuuf gandummaa fi naannummaan sadarkaa birootti akka hin guddanne bilchinaa fi of eeggannoon to'achuun akkaan barbaachisaa akka ta'es dhaameera. Walitti bu'iinsi leencalloo xixiqqoo fi qabeenya guddaa yookaan risoorsii guddaa irratti taasifamu garaagarummaa guddaa qabaachuus ibseera. Naannummaan walitti dhufiinsa fi wal simannaa hawaasaa laaffisa. Akkasumas wal dorgommiin dandeettiidhaan yookaan beekumsaan osoo hin taane murna jaarrachuudhaan hoggansi cimaan akka hin baane dhoorkas jedheera. Walitti bu'iinsa fi adda qoodamiinsafis karaa banaa deemas yaada jedhum addeesseera Jawaar haasawa taasise kanaan. Naannummaan parochialism jennu kun Oromoo keessatti qofa miti saboota hedduu keessatti Irish keessatti warra adda addaa keessa mul'ataa ture warra ollaa keenya keessas ni jira. Inni babal'achuun isa sirriitti to'achuu dadhabuun maal fida? Hawaasni akka sirriitti waliin simanne akka wal keessa hin seenne dhoorga. San qofa osoo hin ta'in creative ideas wal dorgommii dandeettiidhaan osoo hin taane beekumsaan osoo hin taane murna jaarrachuudhaan garee jaarrachuudhaan waan ta'uuf creativitiin hoggansi potentiaalii gaarii qabu akka hin baane buloo godhaa deemaa jechuudha. San qofa osoo hin ta'in walitti bu'iinsaa fi adda qoodamina gurguddaa irraa gara xixiqqaatti karaa banaa deema. Kanaaf naannummaa fi gandummaan yoo hammaachem diinota alaatiifis saba saaxiluu dandeessu waan ta'eef to'achuu fi bilchinaan hogganuun akkaan barbaachisaa akka ta'e Jawaar dhaameera. Garaagarummaa jiru waliif kabajuu fi amanuun obsaan waliin tarkaanfachuun akkaan barbaachisaa ta'uu kan dhaame Jawaar gaaffiiwwan hirmaattota keessaa ka'aniifis deebisaa tureera. Paartiin Koongiresii Federaalaa Oromoo dhaabbilee gargaarsaa fi dhaabbilee idil addunyaa Itoophiyaa keessa socho'aniif xalayaa banaa barreesseen waamicha birmannaa taasise. Kaafaa'uun xalayaa banaa barreesseen dhaabbilee gargaarsa namoomaa fi hawaasa idil addunyaa beela Oromiyaa keessatti lubbuu namaa gaaga'aa jiruuf birmannaa akka taasisan gaafate. Sababa beelaa fi hongeetiin kibbaa fi baha Oromiyaatti lubbuun namaa dabraa jiraachuu kan eere Koongiresiin Federaalaa Oromoo godinaalee Oromiyaa 8 jechuun Baalee Bahaa, Gujii Lixaa, Harargee Bahaa fi Lixaa, Arsii Lixaa fi Booranaa keessatti sababa beelaatiin namni du'aa jiraachuu ibse. Lolli mootummaan federaalaa fi mootummaan naannoo Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo loluudhaan banan haala jiru hammeessu kan eere Kaafaa'uun walitti bu'iinsi kun rakkoo kana karaa kutaalee birootti babal'isuu mala jechuun sodaa qabu ibsee jira. Mootummaan federaalaa fi naannoo Oromiyaa rakkoo kana beeksisanii deeggarsa walitti qabuun furuu yaaluu irra kutaalee Oromiyaa keessatti beelli akka jiru haaluu irratti xiyyeeffatanii jiru. Qondaalonni mootummaa dubbicha haaluu itti fufanis godina Gujii aanaa Sabbaa Boruu keessatti daa'imni harma haadhaa beelaan duute hodhaa bultee miidiyaaleen gabaafamaa turtee jirti ija ibsi Kaafaa'oo kun waan kana ta'eef rakkoon kun atattamaan furmaata yoo hin arganne lubbuu namootaa hedduu gaaga'uu mala jechuun yaaddoo qabu ibseeti jira. Kanaaf dhaabbileen deeggarsa namoomaa fi hawaasa idil addunyaa lubbuu balaa beelaatiin Oromiyaa keessatti dabraa jirtu akka baraaranii fi mootummaan Itoophiyaa ammoo rakkinicha haaluu dhiise dhaabbilee idil addunyaa waliin ta'uun rakkoo kana akka furuu Kaafaa'oon gaafatee jira.
Godina Harargee lixaa aanaa Hancaar magaalaa Calalaqaa keessatti hidhaa reebichaa fi dararaan humnoota mootummaatiin uummata nagaa irratti raawwatamaa jiraachuun ibsame. Humnoonni mootummaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuutiin uummata hidhaa jiraachuu fi namoonni hidhaman murtii malee mana hidhaatti dararamaa jiru jaan maddeen dabalata qabna. Akka jiraattonni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanitti waraanni mootummaa qabata waraana bilisummaa Oromoo deeggartu jedhuun magaalaa fi gandoota baadiyyaa aanichaa hedduu keessatti uummata dararaa jiraa ja'ani. Adamoo humnoota tikaa fi waraana mootummaatiin namoonni hedduun magaalaa Calalaqaa keessaa ukkaanfamuun mana hidhaatti guuramaa jiraachuunis ibsameeti jira. Artistii Guutamaa Muhammadii fi obboleessi isaa Biqilaa Muhammad dabalatee namoonni nagaa biroo badii takkaan malee humnoota mootummaatiin qabamuun mana hidhaatti dararamaa jiraachuu jiraattotaatu nutti hime. Humnoonni tikaa mootummaa gaafa adoolessa 28 bara 2022 artistii Guutamaa Muhammad mana isaatti itti seenuudhaan meeshaa waraana bilisummaa Oromootu mana kee keessa jira jaanii mana isaa sakattaa akka turan maddeen ibsaniiti jiru. Mana isaa keessaa meeshaa waraanaa dhabanis artistii Guutamaa Muhammad qabanii deemuun gara mana hidhaatti geessanii jiru jiraattonni odeessa kana nuuf qoodani. Godina Harargee lixaa aanaa Hancaar magaalaa Calalaqaati. Haalli jiru haalan rakkisaadha. Amma torbee kana keessa haala sunirraa baay'ee hammaate. Artistii Guutamaa Muhammadii fi obboleessa isaa Biqilaa Muhammadiis gaafa adoolessa 28 naannoo sa'aatii 5 warakkatti qabame. Mana isallee guutuu faffashanii meeshaa waraanaa qabdee sababa jiruuni. Kan booda erga humni tikaa mootummaatiin butame booda bakka butame galgala naannoo sa'aatii 10 fidanii mana isaa poolisii nama 20 wajjin patrool buutanii fattashanii mana isaa keessaa humaa dhabanii kan booda erga mana fattashan booda artistii fuudhanii deemanii. Barii gaafa adoolessa 29 ammoo obboleessi isaa Biqilaa Muhammad nyaata qabatee gaafa obboleessi isaa gaafachuuf dhaqu achumaan akka qabanidha. Jiraataan kun kan dubbatu. Ganama barii gaafa inni gaafa 28 qabamee obboleessi gaafa 29 ganama akkuma nyaata qabee dhaqee golmaanatti shemii tokkicha inni isa jaalaatti barbaanna yaata jiruun isa fuudhanii hidhanii asumaan jiraata walumaan itti jirannetti yeroo ammaa hin baane Guutamaa inni guyyaa hordaa fuudhuu irra gaafatanii san keessaa manni murtii guyyaa hayyameefi Biqilaa Muhammad ammoo mana murtii geessine akkuma uffaanfameen keessa jira. Kana malees maatii artistiin Guutamaa isin deeggartoota waraana bilisummaa Oromooti jechuun humnoonni mootummaa dararaa jiraachuu maddeen himaniiti jiru. Aanaa Hancaar kana keessa rakkoo nageenyaa baay'eetu jira kan jedhan maddeen keenya garasii OMN bilbilaan dubbise waraanni mootummaa magaalattii maadheeffate wayitii garagaraatti maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromootiin araddoota keessa bobba'ee hawaasa goolaa jira jechuun himani. Haala kanaan dargaggoota nagaa qabanii mana hidhaa aanichaatti guuraa akka jiranis himaniiti jiru. Hancaar keessa walumaa galatti haala rakkoon nageenya haala sodaatatti magaalittii keessa godina Harargee irraa dhibba sadii magaalaa gubbaa kuusiisaniituma achi nama tumarii nama dheessasanii bakka hiraasuma keessa hawaasni akka itti gabbaatee ol baatee bobbaatu qabee hawaasni bakka ukkaamsa jira affanaadha. Araddara waraanni magaalaa gubbaa waraanni nama dhibba sadii kan qubateeti araddoota gadi bobba'a bakka rakkoo jirtu jedhanii bobba'a. Inni jira maqaan baa'uu shaniitti nama sadii mookkanaa jira. Khaanin maqaa beekuu amma diina hadiiroo namni jedhamu araddaan jimirraa hidhamee hojii lamaaf kana hidhaadha jira jechuudha. Namoonni hidhaman danuun murtee tokko malee dararamaa jiraachuu hawaasni naannichaa komii dhiheeffataa jiraachuus odeeffanneeti jirra. Walumaa galatti haalli naannicha keessa jiru akkaan yaaddessaa fi hammaataa ta'uu kan himan maddeen namoonni sodaa nageenyaatiif gad bahanii galuun rakkisaa ta'ee jira jechuun dubbatu. Kanaaf uummanni keenya tokkummaan falmatee murna aangoo dhuunfatee uummata nagaa bobbaa gala dhoowwaa jiru kanatti xumura gochuu akka qabu jiraattonni dhaamaniiti jiru. Toleegaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun ammaaf qabnu isaan gammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork tanneen hafan hordofaa.